Ana gartuu na fakkaata, kan biraas deemtee waliin dhooyta. Anas na gartuu na fakkaata, kan biraas deemtee waliin dhooyta. Anna gahee beeke si dhiise, narraa fagaatu tantee na geesse. Anas na gartuu na fakkaata, kan biraas deemtee waliin dhooyta. Anas na gartuu na fakkaata, kan biraas deemtee waliin dhooyta. Anna gahee beeke si dhiise, narraa fagaatu tantee na geesse. Edaan na sobdee sobaan jiraata, deema dibattee na miita. Kijibni kan kee dhugaa fakkaata, yemmuu haasoytu ni ooytoo. Hunduma fakkaachuu yoo jireenya taate, kaani kan waan jettu silaa osoo beeyte, haalli kee si baasuu dhiisi bira yoo Rabbiin sodaatte. Hojii tante beekeera sin barbaadu harkarraa, kakka keetii si faahiruu deemi biraa. Hojii tante beekeera sin barbaadu harkarraa, kakka keetii si faahiruu deemi biraa. Anas na gartuu na fakkaata, kan biraas deemtee waliin dhooyta. Anas na gartuu na fakkaata, kan biraas deemtee waliin dhooyta. Anna gahee beeke si dhiise, narraa fagaatu tantee na geesse. Anas na gartuu na fakkaata, kan biraas deemtee waliin dhooyta. Anas na gartuu na fakkaata, kan biraas deemtee waliin dhooyta. Anna gahee beeke si dhiise, narraa fagaatu tantee na geesse. Badiite hundaa sifirra dabre, halkaniif guyyaa hiraaree. Bifaaf qabeenyaa namaa yoo laatte, hunduu ni dabra sobeeyte. Jaalalti guddattee gowwaa nama gooti, waa hunda so argu siif irra dabeeti. Amma obsu obsee boontuutiya obsaan miidhameeti. Badii tantee si dhiisee deemi feerra nageessee, Rabbiin guddaan si haa dhiisu si eebbisee. Badii tantee si dhiisee deemi feerra nageessee, Rabbiin guddaan si haa dhiisu si eebbisee.